Gaafa rakkoon dhuftee namoonni si dheeyse, namni firraa dhiibee moggaatti si baase. Gaafa sis tuffatan sababbii hiyyummaa hundaanuu jibbamtee mulqamte namummaa. Guyyaa rakkoon cimtee du'uudhaaf hawwite, jiraachuu jibbitee jiruuf abdii kuttee. Lubbuu tee hin miidhin yaa gabricha kiyya, erga na yaammattee siifin guuta niyya. Rabbiin siin hin jenne rakkoo sirraa furee du'arraa si oolchee Rabbiin sin gargaarre? Kophaa tee sin dhiisuu rakkoo fi bal'oottu akka Rabbii keetii tokko sin jaallatu. Akka Rabbii keetii tokko sin jaallatu. Rakkoo sitti fiduun jaalalaaf si qoree dafee si owwaate rakkoo sirraa furee eenyu akka Rabbii eenyu akka mootii kun jechuun ajaja hundi isaaf taati. Akka ilmaan namaa dhabdeefis sin jibbu, badii hojjetteefis moggaatti sin darbu. Badii hojjetteefis moggaatti sin darbu.